ka'umsi siyaasaa TPLF madda wal dhabdee farra tokkummaa fi kufaatii sabboonummaa biyyaalessaatiin naannoo Oromiyaatti ejjennoon uummataa lukkuu hanga lubbuutti raayyaa ittisa biyyaa waliin jira sirni bulchiinsa biltsiginnaa Oromiyaa bilisoomuuf falmiin kennam bilisummaa galmi kennam madaa dhiigaan hidhanneem xurii gabrummaam dhiigaan saba keenyarraa dhiiqnam loltuu waraana bilisummaa Oromoo Ustaaz Kamal Hebbotu jedhem Oromoodha sabni kee bilisoomuuf falmiin kee bilisummaa galmi kee rasaasaa kallachii kee haqaaf lubbuu kennitee haqummaa barbaachi kee ijji kee riban qabu hin ciisuu cinaachi kee nyaattee garaan guuttattu deebottee deebuun baatu luqqa'ee garaachi kee TPLF deebisnee weeraruu dandeenyam qindeessam ijaarsa waraanam raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa Leetanaal Jeneraal Baacaa Dabaleetoo jedhem juntaan diina Itoophiyaa ta'uu mirkaneessee jiram uummata keenya hundi qindeessinee buqqifnam abbaa eda'amuum abbaa falaasama fashaleem abbaa biltsiginnaam Koloneel Abiy Ahmad Aleetoo jedhem filannoo sobaan geggeeffame biltsiginnaan injifannoo labsatus lolli kaabaa dhiiga dhangalaaseen yakki waraanaa raawwatus Itoophiyaanonni Itoophiyaanota waraanuu hin dhiifneem Itoophiyaanis imala kufaatiin hin dhaabneem kun ammoo mil'oo tibbanaatiim akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwork kun torbaanin qabxiilee ciccimoo irratti xiyyeeffachuun kan isin bira gahu qophii mil'oo tibbanaatiim qophii mil'oo tibbanaa kennarraatiin waa'ee waraana waliinii Itoophiyaan keessa jirtuu fi siyaasaa Itoophiyaa kan Itoophiyaanonni irratti wal waraanaa jiranii fi injifannoo gareen shororkeessitoota jedhamuun garee biltsiginnaatiin farrajaman argataa jiran ilaalla. Yaada qophii kanarratti qabdan koomentii jala kaa'uun nuuf barreessaa. Akkasumas qophii yookaan ammoo yaada akka mil'atamu barbaadan koomentii jala yoo nuu keettan kan irratti hojjannu ta'a. Anis Raayii Sabaatii gama ogummaa kaameraatiin mil'uu isin biraan ga'uuf Abdii Jamaal qophaa'ee jira. Mil'uu wajjin turtii gaarii. waraana bilisummaa Oromoo fi TPLF mootummaa Dr. Abiy Ahmadiif shororkeessitootaan ummata isaaniitiif garuu qabsaa'ota bilisummaatiin gareeleen waraana biltsiginnaaf shororkeessan kan ummata isaaniitiif qabsaa'otaan ol'aantummaa waraana biltsiginnoota irratti gonfataatii jiru. Qabsoon karaa nagaa Itoophiyaa keessatti riiformii siyaasaa dhaleessitee turte ergamtoota TPLF kaleessaa isaan barcuma siyaasaa irraa kaafamaniin butamte harka isaanitti kufuun dhaloota daandii dimokiraasii irra baqaeffame irra tarkaanfachuu eegaleen gufuu itti ta'uun qabsoo hidhannootiif ammoo balbala saaqe. Riiformichi hooggantoota qabsoo karaa nagaa nyaatee fixuun xurree qabsoo karaa nagaa yoo cufu dhaloota hacuuccaa siyaasaa fi diinagdee mootummaa Itoophiyaa dadhabeen mala qabsoo biraa akka dhahatu godhe. Aarsaa Oromoon gaafii eenyummaa, gaafii abbaa biyyummaa fi dimokiraasiif taasisaa ture riiformichaan liqinfamuu fi dhibbachuun dirree siyaasaa fi dimokiraasiin waraana waliinii Itoophiyaa keessatti kaase. Har'a Itoophiyaan gama kaabaan waraana waliinii keessa jirti. Gama lixaan kibbaa fi giddugaleessaa fi bahaatiin ammoo dhukaasa sirna gabroonfataa fi isaan roorroo didanii bosona filatan gidduutti taasifamuun raafamaatii jirti. Ka'umsi waraana biyyatti inni ijoon Oromiyaadha. Oromiyaatti dirreen siyaasaa fi dimokiraasii dhiphate. Gaafii Oromootuun bulchiinsa Abiy Ahmad jalatti deebii dhabe. Riiformiitu butame. Sabboonummaa Oromootu tuffatame. Sabboonummaa Itoophiyaatti dhaadheffame. Eenyummaan sabummaa tuffatamuu fi hireen ofiin of bulchuu sabootaa kabajamuu dhabuun waraana bilisummaa Oromoo waltajjii riiformii keessaa bosonatti hambise. Shororkeessummaan aangoo irra turuuf seermaleessummaan humna fayyadamuu dabalata. Shororkeessummaan aangoo qabachuuf humna hin barbaachifne fayyadamuu dabalata kan jedhe abbaan eda'amuu falaasama fashalee fi
leellisaan sabboonummaa Itoophiyaa Koloneel Abiyyi Ahmad aangoo irra turuuf humna waraanaa ummata dimokiraasii fi bulchiinsa haqaa fedhu irratti seermaleessummaan fayyadame. ሽብር ስልጣን ላይ ለመቆየት ይህ ህገ መንግስታዊ በሆነ መንገድ ኃይል መጠቀምን ይጨምራል። ሽብር ስልጣን ለመያዝ አላግባብ ኃይል መጠቀምን ይጨምራል። ማንንም ይሁን ማን ህገ መንግስትን ማክበር አለበት የሚል ሐሳብ መያዝ ያስፈልጋል። Badhaafamaan Noobeelii nagaa bara 2019 fi hoogganaa waraana waliinii Itoophiyaa bara 2020 bara 2021 bulchaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Aliin Itoophiyaa raafama siyaasaa hamaa fi waraana waliinii keessa galche mana maree bakka bu'oota uummataa duratti shororkeessummaan aangoo irra turuu fi aangoo qabachuuf humna waraanaa fayyadamuu dabalata jedhee ture. Falaasama eda'amuu saboota Itoophiyaa fudhachiisuu fi aangoo irra turuuf garuu humna waraanaa fayyadamuu caalam dhiiga kumaatama dhangalaaseetii jira. Haada dippiloomaasii Itoophiyaa ciree kan fixe gareen biltsiginnaa birmadummaa Itoophiyaa sarbisiisee humna alaatiin lammii isaa waraanee jira. Waraana bilisummaa Oromoo fi TPLF shororkeessummaan kan farraje garee biltsiginnaa olaantummaan Itoophiyaa bulchaa jiru kaaba Itoophiyaa Tigraayitti yoo mo'atamu giddu galeessa Itoophiyaa Oromiyaatti dirree waraanaa baay'eetti waraanni isaa dhumaatii jira. Itoophiyaan falaasama eda'amuun bulchiinsa Abiyyi Ahmad siyaasaa Itoophiyaa qeenxee jalatti nageenya argattee hin beektu. Waadaan ce'umsaa gufatee lammiileen Itoophiyaa du'a dhandhamaa ooluun aadeffata ta'eetii jira. Waraanam hidham achi buutee dhabamsiisuun addabaabaayii irratti rasaasaan tumuun gudeeduun saamuun buqqisuu fi beelisuun gochoota mootummaa Abiyyi Ahmad lammiilee biyyattii ittiin daree yoo ta'u addunyaa biratti hanga mallattoo bulchiinsa Abiyyi Ahmad ta'een beekamutti gaheetii jira. Falaasama eda'amuu fi siyaasaa Itoophiyaa qeenxee ijaaruu jalatti gaafiin uummata Oromoo deebuu hin danda'u jechuun bosona Oromiyaa keessatti kan hafe waraanni bilisummaa Oromoo dirree lixaatti kumsaa dirribaatiin yookaan jaalmarroo dirribaatiin zoonii kibbaatti gollicha dhengeetiin dirree giddu galeessaatti sanyii nagaasaatiin hoogganamaa bulchiinsa Abiyyi Ahmad waliin dhukaasa qawwee itti fufeetii jira. Waboon guyyaa 15 keessatti barbadeeffamuuf karoorfameen daraaree waan bal'ate fakkaata. Marsaan hawaasummaa fi marsariitiin garagaraa lafa waraana bilisummaa Oromoo waraana Itoophiyaa waliin itti wal waraanaa jirutti taateewwan guyyoo mudatan ibsaatii jiru. Mooraan waraana bilisummaa Oromoo humna namaa fi meeshaa waraanaa kan yeroo kamuu caalaa horatte jedhamuun kan dubbatamuuf yoo ta'u barattoonni Oromoo kobbee fi dabtaraan mootummaa addawaawii jigsan mootummaa biltsiginnaa qawween jigsuuf kobbee fi dabtara darbatanii bosona filachuu isaanii seneetara Ameerikaa Chris Consito dubbate. Ostaas Kamaal Hebbaum dhiitaa bulchiinsa Abiyyi Ahmad uummata irraan ga'u hifachuun dirree qabsoo hidhannootti dabalame mootummaa Itoophiyaatiin lolaa jira. Oromiyaadha biyyi kee Oromiyaadha sabni kee bilisoomuuf falmiin kee bilisummaa galmi kee ijji kee hirriban qabu hin ciisu cinaachi kee madaa dhiigaa hidhattee xurii gabrummaa dhiquuf saba kee irraa dhiigaanii jechuun dirree qabsoo irraa geerraraatii jira. Oromoodha sabni kee bilisoomuuf falmiin kee bilisummaa galmi kee rasaasaa kallachi kee haqaaf lubbuu kennitee haqummaa barbaachi kee ijji kee riban qabu hin ciisuu cinaachi kee nyaattee garaan guuttattu dheebottee dheebuun baatu luqqa'ee garaachi kee daandii qabsoo imaltaa beelaa fi dheebuudhaani madaa dhiigaa hidhatte osoo fayyamne qaciisu qabsoo goota diinaani turii gabrummaa dhiqoo saba keerraa dhiigaani haala fideettu korma koo hin dhukkubin garaani abbaa si dhale korma koo hin dhukkubin garaani afuufiree xurumbaa kasargii bilisummaa hidhannoon malee hin jirtu biyya keerra tabbummaan biyya keerra tabbummaan biyya keerra. Dooktarri Kaleessaa hayyuuf ogeeyyiin kallattiin hojii garagaraatti bobba'an bilisummaa Oromoof qawweetu fala jechuun ogummaa isaaniif yeroof ka'anii qawwee wayita kaasan irra deddeebiin mul'ataati jiru.
mooraa waraana bilisummaa Oromoos kana fa'aan gabbatteem. Mee ji'a waxabajjii fi adoolessaa keessa lola waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota nageenyaa bulchiinsa Abiyyi Ahmad wajjin adda waraanaa lixaam kibbaaf gidduu galeessaatti adeemsifame haa ilaallu. Akka odeeffannoon lola waraana bilisummaa Oromoo fi waraana mootummaa Itoophiyaa jidduutti adeemsifame marsariitii waraana bilisummaa Oromoo Liberation Army Communique irratti maxxanfame argisiisutti waxabajjii 24 bara 2021 dirree lixaam godina Wallagga Bahaa aanaa Jimmaa Arjoo keessatti lolli yoo adeemsifamu waxabajjii 25 bara 2021 ammoo aanaa Nunnuu Qumbaa magaalaa Daalatti keessatti lolli tureetii jira. Horroo Guduruu Wallaggaa Onafi Cawaattis gurmuun waraana bilisummaa Oromoo Cibraa Odaa Bulluq waraana biltsiginnaa irra aanee jira. Lolichaan waraana biltsiginnaa irraa loltoonni ajjeefamuun baay'een ammoo booji'amaniitii jiru. Zoonii kibbaatti ammoo waxabajjii 21 hamma waxabajjii 23tti Gujii aanaa Gumii Eldallootti waraanni bilisummaa Oromoo Cibraa Soddonbooroo kaampii waraana Itoophiyaa malkaa gubaa jiru irratti haleellaa raawwatu isaa ibse. Lola guyyaa sadiif adeemsifame kanaan waraana Itoophiyaa irraa loltuun 42 yoo du'an 49 ammoo madaa'aniitii jiru. Meeshaa waraanaa dishqaa dabalatee AK-47 hiikkatameetii jira. Waxabajjii 24 bara 2021 giddu galeessa Oromiyaa aanaa Meettaa Roobii keessatti lolli guddaan adeemsifamutu himame. Jalqaba baatii adoolessaa ammoo lola dirree lixaa Bunoo Baddallee aanaa Daboo bakka Adda Boolee jedhamutti Cibraa Shanan Gibee fi waraanni biltsiginnaa walitti dhufuun dhukaasaan wal haleelutu ibsame. Goobaan kan gale ammoo waraana bilisummaa Oromooti. Wallagga lixaa aanaa Garjiin bakka lalisaa Birbir jedhamuttii fi aanaa Beegii akkasumas Horroo Guduruu aanaa Abbee Dongorootti aanaa Qondaalaa bakka Gumaa Gaara Arbaa jedhamutti akkasumas aanaa Mana Sibuum Kobratti Baha Wallaggaa aanaa Saasigaam Gaara Waataatti adoolessa 2 bara 2021 lolli guddaan waraana bilisummaa Oromoo isa bilisummaa Oromiyaatiif bosona jiruu fi loltuu Itoophiyaa jidduutti adeemsifameetii jira. Lolichaanis loltoonni biltsiginnaa baay'een galaafatamuu fi booji'amuu marsariitiin waraana bilisummaa Oromoo ni addeessa. Adoolessa 3 bara 2021 Wallagga Bahaa aanaa Haroo Limmuutti humni komaandoo waraana bilisummaa Oromoo Urjii Lolaa jedhamu waraana biltsiginnaa wajjin lola kan taasisan yoo ta'u aanaa Nunnuu Qumbaa Daalattitti waraana bilisummaa Oromoo Cibraa Shanan Gibee fi loltoota Itoophiyaa gidduutti lolli taasifameetii jira. Lola kana irratti meeshaa waraanaa baay'een waraana bilisummaa Oromoo Cibraa Shanan Gibeetiin booji'amee akka jiru marsariitiin kun ifoomseetii jira. Adoolessa 4 bara 2021 ammoo Wallagga dhihaa aanaa Gimbii gaara Abbaa Seenaatti gurmuun komaandoo waraana bilisummaa Oromoo bittinneessaa diinaa Mancaasaa Gabrummaa fi Weertuu Gadaa jedhaman waliin ta'uun humna waraana mootummaa Itoophiyaa kiphaniitii jiru. Aanaa Qilxuu Kaarraa Talaamsoo Dambittiin lola adeemsifameen dhiigni baay'een dhangala'ee jira. Olaantummas kan gonfateen waraana bilisummaa Oromoo yoo ta'u aanaa Qilxuu Kaarraa keessatti miseensonni humna addaa poolisii Oromiyaa Fayyisaa Guddataa Obsii Mulugeetaa fi Margee Darajjee jedhaman booji'amaniitii jiru. Lola yeroo dhiyoo as waraana bilisummaa Oromoo waliin taasifamaa jiruun waa'ee booji'amuu fi dhumuu humna addaa poolisii Oromiyaa biltsiginnaan naannoo Oromiyaas ta'e biltsiginnaan federaalaa waan jedhe hin qabu. Lola adoolessa 6 hamma 14 waraana bilisummaa Oromoo fi humnoota nageenyaa biltsiginnaa jidduutti adeemsifameen loltuun mootummaa 136 ajjeefamuun 200 ol yoo madaa'an 17 hidhannoo guutuu wajjin booji'amuu barruun marsariitii waraana bilisummaa Oromoo irratti bahe ifoomsee jira. Adoolessa 8 bara 2021 Shawaa Lixaa aanaa Dirree Incinniitti lola taasifameen loltuu mootummaa dabalatee bulchiinsi magaalaa Dirree Incinnii magaalaa gadhiisuun bahaneetii jiru. Kanas olaantummaan kan xumureen waraana bilisummaa Oromoo ta'uu isaa mul'isa barruun kuni.
adoolessa 13 bara 2021 Wallagga Bahaa Aanaa Gambii gaara Abbaa Seenaatti irra deebiin ajajoota waraana mootummaa Koloneel Dirribaa Caalaa fi Komaander Ijjiguu dabalatee loltuun baay'een ajjeefamanii jiru. Loltuun humna addaa poolisii Oromiyaa kan maqaan isaa Eliyaas Taammiruu jedhamu ammoo booji'amee jira. Waraanni Abiyyi Ahmed Tigraayitti TPLFin booji'amam Oromiyaatti ammoo waraana bilisummaa Oromootiin sardamam garuu ammoo bilisiginnaan booji'amuu waraana isaa fi dhumaatii tika isaa kana irratti yeroo ibsa laatu hedduu hin mul'atu. Kanneen miidiyaaleen gurguddoo addunyaa keenya ragaa qabatamaa waliin gabaasanillee loltoota koomitiin Photoshopidha wayita jedhutu dhagahame. Raayyaa ittisa biyyaa kaabatti injifatame osoo hin taane uummatatti dhukaasuudhaaf gadi lakkise yeroo jedhes jira. Haa ta'u adoolessa 14 bara 2021 adda waraana kibbaa godina Gujii Aanaa Gumii Eldellootti Cibraan Soddon Boorom kaampii waraana Itoophiyaa kan malkaa gubaa jiru irra deebiin haleellaa irratti raawwateen miidhaa jabaa hordofsiisuu ibseetii jira. Walumaa galatti loloota dhiyeenya kana garee afaan qawweetiin Itoophiyaa bulchaa jiruu fi garee bilisummaa uummata Oromoof saboota biyyattiin afaan qawweetiin mirkaneessuuf deemu jidduutti adeemsifameen gareen mootummaa baay'ee miidhamutu dubbatame. Garuu dhumaatii waraana mootummaa irra gahee fi kanneen booji'amaniif mootummaan waan jedhe hin qabu. Keessattuu humni addaa poolisii Oromiyaa kan ilaalcha Itoophiyaa qeenxee ijaaruutiin leenji'ee obboloota isaatti bobbaafameen lubbuun baay'een hobbaafamaa jirti. Kanneen booji'amanis dirqamaan nu bobbaasan jechuun yeroo garagaraatti viidiyoo wamoon maxxansu irraa hubachuun ni danda'ama. ABO Shanee qofa osoo hin taane namoonni isaan wajjin hidhata qabanis shororkeessaadhaan du'a Itoophiyaa keessatti uumamtuuf gaafatamni ABO Shaneedha. ABO Shaneen farra Itoophiyaatiin farra jijjiiramaatii jedhamuun lolli kan irratti baname waraanni bilisummaa Oromoo of ijaaruun loltuu Abiyyi Ahmed qormaataati jira. Oromiyaa bilisaa ijaarraam dantaa Oromoo Itoophiyaa Oromoo ajjeeftu keessaan hin deebi'uun fedhiin Oromoo walabummaa Oromiyaa yookaan Itoophiyaa haqummaan ijaaramte keessaan deebi'am dhimma Oromiyaa irratti deebii guutuu barbaannam awwaala nugusoota Itoophiyaa irratti walabummaa Oromiyaa fi bilisummaa saboota ijaarran ejjennoo waraana bilisummaa Oromoo dhaloota dabtara darbeen qawwee kaaseen guutameeti. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya kun kan daawwataa jirtan mil'oo tebbanaati. Kan mil'anne ammoo waraana waliin Itoophiyaan lammiilee jedhutti adeemsisaa jirtuu fi injifannoo gareen shororkeessitoota jedhamuun mootummaa Itoophiyaatiin farrajame waraanni bilisummaa Oromoo fi TPLF mootummaa Itoophiyaa irratti gonfataa jirru mil'anne. Ammas nu faana bu'aa. Lolli kaaba Itoophiyaatti humna waraanaa Tigraay fi humna garee bilisiginnaa jidduutti ji'oota 9 kan adeemsifamaa jiru erga waraanni TPLF deebisee Maqalee to'atee boodas haalli jiru waan tasgabbaa'ee hin fakkaatu. Bilisiginnaan waraanni kumaatamaan irraa booji'ame labsee dhukaasa dhaabuu labsee turus ammas humna addaa bobbaasaa jira. Gareen Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el gareen Geetaachoo Raddaam waraanni Jeneraal Tsaadqaan Gabratintsaa'een hoogganamuun lafa gareen Aganyaa'u Tashaagar qabateem kanneen akka Raayyaam, Tsagadeem, Walqaayit, Allamaaxaam, Koram deebisee qabachuuf duula waraanaa maqaam duula haadholii Tigraay jedhuun moggaasuun adoolessa 5 bara 2013 kibba Tigraayitti haleellaa jalqabeetii ture. Duula adeemseen humna waraanaa mootummaa federaalaa fi humna ittisa Amaaraa haleeluun Allamaaxaam, Ballam, Koramii fi wajjaa bilisa baasuun akka to'ate miidiyaaleen idil addunyaa gabaasaatee jiru. Karaa kibbaatiin humni waraanaa mootummaa federaalaa kutaa waraanaa 32ffaa keessaa birgeedii tokkoo fi ajajaa 1000 kutaa waraanaa 13ffaa keessaa immoo
ajaja lamaa fi makaanaayizidii keessaa kutaa waraanaa jaaffaa hiriirsuun waraana Tigraay lolaa kan ture yoo ta'u karaa Amaaraatiin kanneen babal'ifannaa lafaa irra jiraniin birgeedonni Teedros Abbaayii fi Minilik jedhamanii fi milishoota Amaaraa Shawaa Kaabaa Gaayinti Gondar Kaabaa fi Goojjam Lixaa irraa walitti dhufaniin duula kan turan yoo ta'u baay'inaan akka mo'amantuun gabaafamaatii jira. Karaa lixa Tigraayinis lolli wal fakkaatan kan adeemsifame yoo ta'u olaantummaa waraanaa Tigraayin akka gonfatetu dubbatamaatii jira. Haleellaa waraanni Jeneraal ጻድቃን ገብረትንሳኤም humna addaa Amaaraa fi raayyaa ittisa biyyaa irratti raawwateen biltsiginnaan naannoo Amaaraa fi Federaalaas warrifatte fakkaatti. Pirezidaantiin bulchiinsa naannoo Amaaraa Aganyaw Tashaagar barruu fuula Tiwiitara isaa irratti barreesseen duula kanaaf uummata naannichaa guutuuf yaamicha yoo taasisu deeggarsi dinagdee bal'aan akka taasifamuuf dhalattoota naannichaa biyya keessaa fi biyya alaa jiraniif yaamicha taasiseetii jira. Lafa humni Amaaraa qabateen kan amma TPLF bilisa baasaa jirtu kanneen akka Raayyaa, Allamaxxaa, Tsagaleef Walqaayit kan Amaaraatiin faayiliin isaa cufamee jira jechuun fuula Tiwiitara isaa irratti barreesseetii ture. Akka mootummaa naannichaatti ibsa kibxata darbe baaseen TPLF labsii dhukaasa dhaabuu mootummaa federaalaa labseen akka carraatti fayyadameen uummata Amaaraa haleelaa jira jechuun ibse. Ibsichi TPLFin abaaruu irratti kan xiyyeeffate yoo ta'u samii gaditti dachee olitti yakki TPLF irratti hin raawwatin hin jiru jedha. TPLF irratti hin raawwatin hin jiru jedha. TPLF seenessa kalaqaatiin tokkummaa ummatoota biyyattii diigee birmadummaa Itoophiyaa sarbee jira jechuun komataan wayyaaneen bara bulchiinsa isii dhiittaa mirga namoomaa cunqursaa siyaasaa fi saamicha qabeenyaa raawwachuu dandeessi. Garuu himanni TPLF birmadummaa biyyaa sarbisiifte jedhuun kan fudhatama hin qabneedha kan jedhu yaada xiinxaltootaati. Mootummaan naannoo Amaaraa qabiyyeen lafaa akka Allamaxxaa, Koram, Walqaayit, Tsagalee fi kanneen biroo bara 1991 dura kan naannoo Amaaraatiin TPLF erga dargii kuffisee aangoo qabateen booda humnaan nurraa fudhate jechuun himata. Yeroo waraanni raayyaa ittisa biyyaa fi TPLF jidduutti jalqabe humni addaa mootummaa naannoo Amaaraa lafeen kana qabachuun caasaa bulchiinsaa mataa isaa irratti ijaareetii ture. Kanas maqaa ristii keenya deebifannaa jedhuutiin. Humni addaa naannoo Amaaraa siyaasaa finxaalessa Itoophiyaa biftokkee ijaaruu jalatti olaantummaa Amaaraa kan deebisuuf deemu yoo ta'u duula babal'ifannaa lafa naannoo Benishaangul Gumuz naannoo Oromiyaa fi naannoo Tigraayitti taasisaatii jira. Dhiyeenya kana immoo godina Shawaa Bahaa Aanaa Faantaallee keessatti weerarri lafaa humna addaa mootummaa naannoo Amaaraatiin raawwatamaatii jira. Poolisiin humna addaa naannoo Amaaraa hidhattoota argobbaa daangaa irra jiraatan wajjin hidhata uumuun lafa bal'aa Aanaa Faantaallee kan Arroollee jedhamtu iddoowwan akka Borbor, Iddoo Guddoo, Iddoo Xiqqoo, Harooressa, Funyaan Wangayyoo fi Qorkee jedhaman irraa hawaasa Aanaa Faantaallee buqqisuun naannoo Amaaraa jala galchuuf hojjetaatii jiru. Humni addaa naannoo Amaaraa ilaalcha babal'ifannaa lafaa jedhu kanaan Aanaa Minjaar Shankooraa irraa Oromiyaa seenee Aanaa Faantaallee irraa lafa saamuuf hojjetaatii jira. Kaayyoon duula kanaa naannoo Oromiyaa fi Amaaraa jidduutti kan argamu saba argobbaaf godina addaa uumuun naannoo Amaaraa jalatti bulchuu kan jedhu yoo ta'u poolisiin humna addaa naannoo Amaaraa isaan dayeeffachuun duula babal'ifannaa lafaa irra jira. Aanaa Boosatii fi Aanaa Faantaallee addaan kutuufis bakka Qorqee jedhamutti taappellaa dhaabaneetii jiru. Yeroo humni addaa Amaaraa kana hojjetu humni addaa Oromiyaa ammoo maqaa raayyaa ittisa biyyaa deeggaruu jedhuun ristii Amaaraa kabachiisuuf daboo Amaaraa bahee Tigree lolaatii jira. Gama lola Tigraay fi biltsiginnaatti yoo deemnu Finfinnee irraa deebiin haleellaa Tigraayiif kenname yoo jiraate
humna addaa naannolee lolaaf hiriirsisuufim waamicha taasisoodha. Bulchaan Biltsiginnaa Abiyyi Ahmad Aliin akeeka waraanaa marroo lammataa banuuf qabu ibseetii jira. Koloneel Abiyyi Ahmad ibsa roobii darbe baaseen juntaan diina Itoophiyaa ta'uu